Hiriir dhiyootaan naannoo Amaaraatti adeemsifamuu jiruun baankileen Oromiyaa International Banki baankiin hojii gamtaa Oromiyaa haleelamanii jedhan waggoota 11 dur hundaa'uun isa dubbatamu. Baankiin International Oromiyaa Khamis magaal Baardaaritti hiriirtota mancaa'u pirezidaantiin baankicha BBC'tti himee jira waan isaan timne qaba. Wallagga lixaana Najoo Gandi Jaboo Mikaalii dargaggoota afur waraana mootummaatiin ajjeefamuun dhaga'ame. Ejjecha malee kanaan namooti miidhamanillee hedduu ta'uu dubbatamaa waan odeeffan qaba. Filannoo Itoophiyaa marsija son mootummaan morkattooti dhe mormitooti jeesuun filannoon godhamtiin jirti jette qeerroon arsii xarra Oromiyaa miidiyaa neetwork dubbees guutoo dutana riippoortattiin Kaayiroo irra dhaga'ees manni marii nageenyi dhaabbata mootummoota gamtooman Itoophiyaa ilaalchisuun wixinni haara qopheessirra waligaluun dhagaa dabbeettoo paawars keessa Chaayinaa fi Raashiyaa dabalatee miseensuun dhimmi Itoophiyaa irra waligaluu dubbatamaa xiinxalballa irra midhaasne jira eebli 23 barkum 2021 guyyaan jimaata bal'inootu teentardaa kunoota. Kutaalee addunyaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork dhaqqabu marattuu nageenya keenya isin dhaqqabu jenna daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork ashama akkam jirtu oduuwwan sa'aatii kanaan Abiraam Biruutu isinitti hima. Godina Wallagga lixaa aanaa Laaloo Assaabii keessatti dargaggoo Daggafuu Dabalaa jedhamu mana hidhaatii baasanii ajjeesuu maatiin OMN itti himan. Daggafuun ogeessa meeshaalee elektirooniksii kan ta'e hidhata darbee qaamolee nageenyaatiin maatii biraa qabanii kan hidhan yoo ta'u kamisa ebla 22 mana hidhaatii baasuun ajjeesanii bosona keessatti reeffa isaa gatuu maatiin OMN itti himanii jiran. Daggafuu Dabalaa magaalaa Innaangoo keessatti mana Soophiyaa Moobaayil kan qabu ta'uu miseensi maatii nama kanaa yoo himu sababa inni hidhameefis erga hidhamee to'annaa seeraa jala oolfamees maaliif akka isaan ajjeesan isa gaammaa adda baafachuu akka hin dandeenye maatiin dubbatan. Gaafa jalqaba qabame hojjettoota waajjira nageenyaa aanichaatu isa qabe kan jedhan maatiin waajjira nageenyaa dhaqanii bulchiinsa aanaa fi poolisiis gaafatanii deebii akka dhaban himanii jiran. Reeffa ilma isaanii baadiyyaa Arroojii jedhamutti geeffamee gatamuusaa himuun jiraasaa manaa fuudhanii du'aasaa mooqeerraayyuu fageessanii akka maatiin argateen awwaalle godhan jechuun miira gaddaatiin OMN dubbatan. Godinaalee Oromiyaa garaagara keessatti mana hidhaatii nama baasanii ajjeesuun yeroo dhiyoos akka malee babal'achaa jiraachuu dhaabbilee mirga namoomaa fi rogeeyyiin gabaasaati jiran. Manni murtii waliigalaa Oromiyaa Daddacha Daabbii Daalatti oolmaa jimaata ebla 23 bara 2021 ooleen hidhamtoota siyaasaa galmee obbo Caalaa Taamiruu jala jiran 5 irratti murtii hidhaa waggaa 20 dabarsuusaa abukaatoon hidhamtoota siyaasaa obbo Guddannee Fiqaaduu bilbilaan OMN itti himan. Hidhamtoonni kunniin waggaa tokko dura bakka garaagaraatti kan qabaman yoo ta'u yeroo dheeraadhaaf mana hidhaa kan naannoo Yuunivarsiitii Finfinnee Caffee Araaraa jiru keessatti dararamaa turuu isaanii maatiin OMN itti himan. Galmeen himata hidhamtoota siyaasaa kanneen mana murtii fi himata garaagaraa jalatti ilaalamaa kan ture yoo ta'u tibba duraa obbo Abdii Raggaasaa waliin himatamanii turan. Ittaansee Koloneel Gammachuu Ayyaanaa jalatti ergasiis himatamtoonni jaan kun qofaatti adda baafamuun himata shororkeessummaa kan jedhu maqaa abbaa Torbee jedhamuun yakka ajjechaa raawwataniitu jechuun himanni isaanii banamee adeemsi falmii fi ragaa dhaggeeffachuu gaggeeffamaa akka ture obbo Guddanneen OMN itti himan. Ragaa abbaa alangaa dhiyeeffatee manni murtii kufaa taasisee kan ture yoo ta'u obbo Guddanneen ragaa viidiyoo fi sagalee yeroo qorannoo yakkaa sagalee amantaa isaanii poolisiin dhiyeessan murtiin kun darbe jedhan. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin reebichaa fi dararaa poolisiin isaan amansiisuuf irratti raawwate sodaatanii waan hin raawwatin akka amanan mana murtiitti himuu isaanii abukaatoon himanii manni murtichaa sagalee isaaniif bakka osoo hin kennin murtii dabarsee jedhan. Murtii kana mormuuf adeemsa oliyyannoof of qopheessaa akka jiran abukaatoon isaanii dubbatanii jiran. Hidhamtoonni siyaasaa kunniin barattuu yuunivarsiitii waggaa lammaffaa dabalatee hojjetaa baankii akkasumas warri kaan hojii dhuunfaa fi barnootarraa namoota jiran ta'uu kan himan obbo Guddanneen murtiin har'a darbe kun murtii akka qabeessa miti jechuun qeeqanii jiran. Himatamaa tokkoffaa fi lammaffaan Caalaa Taamiruu fi Anniisaa Geetaachoo hidhaa waggaa 20 Liidiyaa Abarraa waggaa 6 Sanyii Amsaaluu waggaa 3 fi ji'a 6 akkasumas Soolan Haayilee waggaa 2 fi ji'a 9 Lataa Wiirtuu hidhaa ji'a 6 kan itti murtaa'e ta'uu abukaatoon hidhamtoota siyaasaa obbo Guddanneen bilbilaan OMN itti himanii jiran. Godina Wallagga lixaa aanaa Najoo Ganda Jaaboo
Mikaa'el jedhamutti namooti afur waraana mootummaatiin yoo ajjeefaman hedduun ammoo madaa'uun maddeen gabaasan. Ilmaan Oromoo ajjeefaman kunneen irra jireessaan barattoota yuunivarsiitii irraa eebbifamanii hojii dhabuudhaan hojii humnaatiin jiraatani. Muhammad Fantaallee gabaasaa dabalataa qindeessee jira. Chibbanam waraanni mootummaa bilxiginaa maqaa sakatta'insa waraana bilisummaa Oromootiin gama lixa Oromiyaatti bobbaafame ajjeechaa suukanneessaa raawwachaa jiraachuu maddeen lixa Oromiyaa OMN himan. Godina Wallagga Lixaa aanaa Najjoo ganda Jaaboo Mikaa'el jedhamutti namoonni afur waraana mootummaatiin yoo ajjeefaman namoonni 20 madaa'uu jiraattonni naannichaa Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himaniiru. Ilmaan Oromoo ajjeefaman kunneen irra jireessan barattoota yuunivarsiitii irraa eebbifamanii carraa hojii dhabuun hojii warqee baasurratti bobbaan yoo ta'u badii tokko malee Oromoo ta'uu isaanii qofaaf akka ajjeefaman maddi daannicharraa odeessa kana nuuf laate ibsee jira. Namoonni rasaasa waraana mootummaatiin ajjeefaman Geetsee Warquu, Waatolee Abraahim, Marartuu Eebbisaa fi Geetaachoo namoota jedhaman yoo ta'an namoonni madaa'an lakkoofsan 20 akka ta'an odeeffannoon dhaqqabe ni mirkaneessa. Jiraatan naannicharraa qunnamni akka ibsetti sababa sakatta'insa waraana bilisummaa Oromootiin naannichatti rakkoon mudachaa waan tureef maqaa warqeetu seeraan ala baafamaa jira jedhu dahoo godhachuudhaan ajaja bulchiinsa nageenya aanichaa nama Efreem Bayyanaa fi bulchaa aanichaa Taliilaa Tarrafaa jedhamaniitiin ajjeechaan kun akka raawwatame himam. Bulchaan aanaa Najjoo obbo Taliilaa Tarrafaa gama isaaniitiin ajjeechaan kun akkamiin akka raawwatame ilaalchisuun BBCtti yoo himan namoonni albuuda warqee karaa seeraan ala ta'een baasan akka gadhiisanii bahan yeroo 5 mariisifne turre garuu tole jedhanii abboomamanii hin baane. Isa dhumaaf mariisisuuf yeroo deemnu namoonni 5,000tti dhiyaatan walitti qabaman. Kana gidduutti wacaa fi jeequmsi ka'e. Humni nageenyaa haalicha tasgabbeessuuf achi ture. Humni hidhatee abbaa oshaniin naannicha socho'us jira ture. Kana gidduutti dhukkaasni banamuun namoonni 3 du'uun 3 ammoo mana yaalaa galanii jiru jechuun ibsan. Maddi keenya naannicharraa namoota ajjeefaman maqaa isaanii nuuf eere ammoo namoota 20 madaa'an keessaa namoonni 2 miidhaa cimaarra gaheen du'aa fi jireenya gidduu jiraachuu isaaniis addeesseera. Hiriira tibbanaa naannoo Amaaraatti hiriirameen baankonni Oromiyaa Intarnaashinaali fi baankii hojii gamtaa Oromiyaa haleelamanii jiran. Waggaa 11 dura biyyattii keessatti baankii 13ffaa ta'uun kan hundaa'e baankiin Intarnaashinaali Oromiyaa kamisa magaalaa Baardaaritti hiriirtotaan barbadaa'ee jedhan pireezidantiin baankichaa obbo Tafarii Makonnin miidiyaatti dubbatan. Gabaasa miidiyaalee garaagaraa Siraash Sabaaftu qindeesse. Hiriira farra Oromummaa naannoo Amaaraa keessatti adeemsifamaa jiruun qabeenyi maqaa Oromoo qaban naannicha keessaa manca'aa jiru. Hiriira kana irratti dhaadannoowwan Oromummaa balaaleffatan dargaggoota Amaaraan qabatame kan bahe yoo ta'u jechoonni jibbiinsaa hiriira kana irrattis mul'atee ture. Waggaa 11 dura biyyattii keessatti baankii 13ffaa ta'uun kan hundaa'e baankiin Intarnaashinaali Oromiyaa kamisa kaleessaa magaalaa Bahar Daaritti hiriirtotaan manca'uu pireezidaantiin baankichaa obbo Tafarii Makonnin BBC'f himanii jiru. Gamoon baankii Intarnaashinaali Oromiyaa magaalaa Bahar Daar damee Xaanaa guutumatti dargaggoota hiriira bahaniin barbadaa'uun miidhaan guddaan qabeenya irra gahee jira. Haleellaa kanaan hojjettoota baankichaa irra miidhaan dhaqqabe jiraachuu baatus qabeenyi barbadaa'e hammam akka ta'e shallagame wanti beekame akka hin jirre obbo Tafarii Makonnin BBC'tti himanii jiru. Waardiyoonni baankichaa jiraatanis humna isaanii ol waan ta'eef dhaabsisuu hin dandeenye kan jiran obbo Tafarii Makonnin humnoonni nageenya naannichaa bakka san jirus miidhaa dhaqqabe oolchuurraa of qusatee jira jedhan. Gama biraan baankiin hojii gamtaa Oromiyaa naannicha keessa jiru miidhaan akka irra gahe gabaafamaa jira. Pireezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa Aganyaw Tashaagar ibsa kaleessa kennan keessatti waa'ee barbadaa'uu qabeenya kanaa waan jedhe hin qabu. Hiriira magaalota naannoo Amaaraa keessatti dhiheenya adeemsifamaa jiruun dhaadannoo qabatanii baan keessatti Oromummaan haa barbadaa'u, Itoophiyaan haa dursitu akkasumas dhaadannoowwan muummee ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad balaaleffatan mul'atanii jiru. Caccabuun baankiilee maqaa Oromoo qaban naannoo Amaaraa keessatti ta'e mallattoo duula Oromummaa caccabsuu akka ta'etti dubbatamaa jira. Sabboonummaan Oromoota Walloo Itoophiyaadhaaf miidhagina malee yaaddoo miti jedha mootummaa naannoo Amaaraatti bulchiinsi godina addaa saba Oromoo. Oromummaan dhaadannoowwan hiriira naannoo Amaaraatti baame keessatti godinni addaa saba Oromoo haa diigamu kan jedhu keessaa dhaadannoo tokko. Dhimma kanarratti bulchiinsi godina addaa saba Oromoo aanaa Jiillee Dhumuugaa Oromummaa fi godinni addaa saba Oromoo Walloo hiriiraan ijaaramee kan diigamu osoo hin taane lafee fi dhiiga abbootii akaakilee keenyaan har'a ga'ee jedhan. Oromummaan godina saba Oromoo haa diigamu
Itoophiyaan ittaafuuf warri amma jedhan kaayyoon isaanii afaan qawweetiin diiguuf yaalaa akka turan ifaadha jedha. Finxaaleeyyiin dhaadannoo magaalota naannoo Amaaraa iddoowwan adda addaatti hiriira gaggeeffamaa ture irratti dhageessaa turan seeraa fi heera biyyattiin kan nama gaafachiisudha jedha ibsi kun. Biyya heerri fi seerri biyyaan lammiileen mirga hiriira mormii yoo qabaatanillee eenyummaan saba tokko abaduu jedhanii hiriira ba'uun seeraan nama gaafachiisaa jedha. Ilaalchi fi gochi qaama hiriira kana qopheessee fi hiriira kanarratti dhaadannoo kana qabatee ba'ee olaantummaa seeraa cabsuudhaan itti gaafachiisuu qabaa jedha. Oromummaa fi godinni saba Oromoo hiriira daandii irraan osoo hin taane seenaa fi lafee abboota sabichaan utubamee as ga'eedha jedha. Qaamni diigamuu qaba jedhu ilaalcha biyya diiguu kan qabudha jedhee jira. Oromummaan Oromoo Walloo sabboonummaa Itoophiyaatiif miidhagina yoo ta'e malee finxaaleeyyii murna tokkootiif mata dhukkubbii ta'ullee Oromummaan hin badu godinni addaa saba Oromoos hin diigamuu jedha ibsi bulchiinsi aanaa Jillee Dhummuugaa baase kun. Koomishiniin poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz godina Kamashiitti aanaan Sadaal humna hidhateen to'atamuu mirkaneeffannee jedha. Humni kun dargaggoota ijaaree kan hidhachiise sochii dimokiraataa uummata Gumuzii humna jedhamu jechuun koomishinichi ibsa baaseen beeksiseeti jira. Koomishiniin mirga namummaa Itoophiyaatti bana aanaan Sadaal humna hidhateen dhuunfatamuu ibseeti ture. Koomishinarri taanaan koomishinii poolisii naannoo Beenishaangul Gumuz Misgaanaw Injifata BBC takka himanitti magaalli aanaa tanaa Diizaa jedhamtu hidhattootaan dhuunfatamtee jirti. Obbo Misgaanaan akka jedhanitti sosochiin dimokiraataa uummata Gumuz kuni aanaa Sadaal to'achuun dura bakkeewwan garaagaraatti haleellaa raawwachaa ture. Sosochiin kun paartii naannichaa keessa karaa seeraan galmaa'es jedhanii jiran. Hidhattoonni kunneen humna mootummaatii ol akka ta'anii simanii jiran. Jiraattonni aanaa Sadaal gara Wallagga lixaa keessa dheessanii hidhattoonni kunneen mana manarra naannawanii uummata ajjeesaa turuu himanii jiran. Oduu maddeen alaarraa arganneen waldaan fannoo diimaa addunyaa dhiibbaan saalaa Tigraay keessatti hammaachaa jiru rifaasisaadha jedheeti jira. Gudeeddiin dubartootaa akka meeshaa waraanatti dhimma ba'amaa akka jirus mirkaneeffachuu himeeti jira jaarmiyaan kun. Daarektarri olaanaan koree fannoo diimaa idil addunyaa Roobert Maardini dhiibbaan saalaa hojjettoonni keenya hospitaalotaa fi kiliinikoota Tigraay keessaa nama gargaaraa jiran nutti himaa jiran sukkanneessaadha jedhan. Lolli jajjabaa Siiriyaa fi Yaman keessaa bara 2012 hanga 2018tti itti dhiyeenyaan hordofaa turuu isaanii kan himan daarektarri kun hammeenya akkanaa waggoota 20 darban gargaarsa namoomaa kennine keessatti ani dhuunfaan argees dhaga'ees hin beeku jedhan. Hojjettoonni keenyas kanuma naan jechaa jiru jedhan kun waan hunda dura kan birmannee dhaabsisuu qabnu jedhan. Ji'oota 5 darbaniif Tigraay keessatti gudeeddiin dubartootaa kan waraana Eritiriyaa fi Itoophiyaan raawwatamu baramaa dhufuu hakiimonnii fi narsoonni ragaadha jedhan. Koreen fannoo diimaa idil addunyaa hoogganaan gargaarsa namoomaa akka gamtaa mootummootaa Mark Laawkok jalqaba ji'a kanaa dhiibbaan saalaa tooftaa waraanaa ta'ee jiru doorsisaa fi shoorkeessuuf oolaa akka jiru himanii jiran Tigraay keessatti. Odeessa maddeen alaa kan biraatiin manni marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii haalli Itoophiyaa keessaa baay'ee yaaddessaa ta'u yeroo jalqabaatiif miseensonni mana marichaa guutuu walii galanii jiran. Biyyooti miseensota mana marichaa Tigraay keessatti qorannoo walabaa akka godhamuu fi warri yakka raawwate akka gaafatamu murtoo dabarsanii. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin birmadummaa biyya koo keessaa hin galinaa jechaa jira. Guyyoo Waariyoo gabaasa dabataa qindeessee jira. Countless well-corroborated reports suggest their culpability for atrocities. Manni marii dhaabbata mootummoota gamtooman Itoophiyaa ilaalchise wiixinni haara qopheessarra waligaluun dhaga'ame. Qiyaamatan cufaaf sababi maaliin gaafe achirratti xeeyyanne gar dubbiteen tardhaa deebiin. Sadaas bar 2020 muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed namni badhaas Noobelii nageenya fudhachuun osooleen bulii akka waraanaatiin maqaan isa miidiyaalee maqaa qaban kanneen akka BBC, Al Jazeera, CNN fi Reuters. TV Ayatollah Faqof Sontaane The New York Times facuuf irra qalam guddaan barreeffa. Loltooti TPLF kaampi waraan kaaba najalaalee loon gantummaan irratti hojjetaniin yis gibgib juunta bagabaabbat gabteen duul guddagam kaabiyyatti bobbaase. Loltuu Isaayyaas Afaan Warqee Eertira irra daboo yaammachoo nama hedduu jeeseen hadheen 500 caaltulee loltoota kanaan gudeedha. Garee faashistii Abiy Ahmed lafteenna bobbaaseef Tigraay bakka awwaala malee bakka biraan qabdi jechuun kadhaada irraa hormii adda bilisa baasaa uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el
gam isaatiin duula biyyiif Isaayyaas Tigraay irra godhan kamiif akka harkin kennin beeksisu lafaaf samii qof irratti osoo hin taane meeshaa barii tolchu hundi walitti guurrachuu reeffi nama lafa geesse. ይህንን ከሃዲ ጡት ነካሽ ኃይል ለማሳፈርና ለመደምሰስ አስፈላጊውን ሁሉ የምናደርግ መሆኑን እየገለጽ እነዚህ ካልተቀጠቀጡ እዛው ይቆይ waraam mootummaan Itoophiyaa guyyoota 15 keessatti xumuru beeksise. Kaayegi sunillee duuba addunyaan naannoo ji'oota 5 oliif gochisuuf kaneessa hedduu keessatti ilaaluuf dirqamtan malee ilaaluuf jirtu kanaan lubbuu nama qofa osoo hin taane Koloneel Abiy Ahmed dippiloomaasii isaatiif maqaan Itoophiyaa addunyaa birarra kasoon manni marii tasgabbii dhaabbata mootummoota gamtoomanii jeequmsa siyaasaatiif dhiibba mirga namoota Itoophiyaa addatti immoo wanni naannoo Tigraay keessatti ta'aa jiru sadarkaa guddaa ga'uuf deddeebiin beeksisuus Itoophiyaan Abiy Ahmed Madulantummaa seera kabachiisuuf malee akka tokkolleen kadalagamin jiru jechuun soba dimal kana minceesifni khiyyibda addunyaa waldaaf waraan kaabiyyi Itoophiyaa Tigraay godha kaloltooti Eertiraa raayyaattis biyyaatiif milishaan Amaaraa gochu duguug sanyii uummata Mallas Zeenaawi irra raawwate jedhaniin Ameerikaa gamtaa Awurooppaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Human Rights Watch Amnesty International Committee for Protection of Journalists qofa osoo hin taane miidiyaaleen gugurdoon hedduun mootummaan Itoophiyaa addunyaa soboo A bloody jacket, some rope used to tie the victims, shoes worn by a Sunday schoolboy. The haunting remnants of a brutal massacre in a village in northern Ethiopia's Tigray region. Dhaabbat mootummoota gamtoomaniit manni marii nageenya dhimma Tigraay irra marsadduuf marii taasise ture. Miseensota garicha 15 keessa biyyoota Keeniyaa dabalatee 12 jabeessanii biyyoo balaaleffatan. Raashiyaa, Chaayinaa fi Indiyaan Itoophiyaa harka jalqabachuun veetoo paawurumnaa walgitan kuffisuun Abiyyi yeroof lubbuu oolchaniis amma miseensonni maricha hayaat kan mormaa turan. Chaayinaa fi Raashiyaa dabalatee hundi sagalee tokkoon irra waligaluun Itoophiyaa firee badduu jedhan. Sirni mootummaa Itoophiyaa dubrbuufachuu beelaaf dhiitta mirga namooma akka meeshaa waraanaa gargaarame nam gad jedhibsi marii nageenya kuneen waraanni akka dhaabbatu qorannoo walaba taasifame yakkamtooti seeratti akka dhiyaatan sagalee guutuu waligaluu sa miidiyaaleen gabaasan. Meanwhile, the UN High Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, says ajandaan guddaan kamis dabarkan irra waligalam khoneen mars shanioliif mootummaa Ameerikaatiin dhiyaate Chaayinaa fi Raashiyaan harkaddeed taatullee marii guyyaa kamisa qopheessummaa biyya Irlaandiin godhamteen miseensoti huncuuf 15 Itoophiyaa waakkachuun rakkoo jabduu jedhan ibsiman marii Antooniyo Guutarees kun uummata miidhameef oduudansa humnoota Tigraay keessa yakkaan shakkamaniif yaaddoo guddaa kajedhe ibsichi lol Tigraay kan keessa tajjecha suukaneessa duguuga sanyii dhalnamaatiif saamicha raawwachuun himatamaa katur waraanii Eertiraa Isaayyaas Afwerqi ammallee gochi suukaneessa kan itti fufaa jiraachuu yaaddoo jabduu jedhan cufaafu duub yeroo baay'ee deddeebite soburra kakaay amantummaa miidiyaalee dhaabbilee mirga namoomaatiif jaarmee addunyaa kadhabdi Itoophiyaan waliigaltee marii nageenya kan dur dhaabbachuuf yaaliin godhuu jirtu akka gatii hin qabne dubbata. Before she then led a discussion on the situation in Tigray in closed session. Daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneetti jirra qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii tufuu daawwadha.